ባዶ ጃርካንን ታውቃላችሁ አይደል? ከዚህ ሲመጡት እዛ ጋር ያለውም ሲመጣ እዚህ ጋር ነው የሚመጣው። ስለዚህ እኮ ነው ብዙ ሰዎች በቤተ ክርስቲያን ውስጥ የሞሉ መስሎ ይቀመጡና የሆነ ነገር ሲመጣቸው ከዚህ ተወርውሮ እዛ ጋር ይወድቃሉ። ማለት ከኦርቶዶክስ ተወርውሮ የሆነ ቦታ ይወድቃሉ። ለምን ይመስላችኋል? ባዶ ጃርካን ውሃ የተሞላበት ጃርካን እኮ ቢመቱ ይጎዳል እንጂ አይጎዳም። ምንም አይሰማም፣ አይንቀሳቀስም። አናፍስኒ inni kan biraan waaqayyo kan inni nuni dhiisee duwwaa waan taaneefi Kiristoosis nu bira hin jiru yoo ta'e dubaroon Maariyaam nu jalaa booji'amteetti yoo ta'e fannoo Kiristoos baannee hin jiru yoo taane anaafis hin duwwaadha. Duwwaa kan ta'e immoo yoo itti bu'an fiigee gama bu'a waan ta'eef iyyuu nageenya asii fuudhee achi innis achi fuudhee asii nagaa dhabuun fayyaa dhabuun olii gadi kan nu horgufuuf duwwaa waan taaneefi. Guutuu kan ta'e garuu jaarkaanii guutuu yoo miila keessanii dhiittan miila keessan ducaba malee jaarkaanichi hin socho'u. Anaafis hin garuu dhukkubnis yoo dhufte rifannee gama buuna. Nagaa dhabuunis yoo dhufte rifannee gama buuna. Namoonni baay'een sobaa waa'ee keenya yoo haasa'an mana kiristaanaa keessaa baanee fiiguu barbaanna. Barataa dilbataa keessaa baanee fiiguu barbaanna. Waldaa keessaa baanee ba'uu barbaanna. Manuma kiristaanichaa dhuguma dhugaadhaa jenna. Lumni tokko machaa yoo sun karaa irratti agarre ana asirratti na agartanii asii yeroo gadi ba'u bakka biraatti sun agartanii wanti misila haasa'u sun hundumti isaayyuu sobaa jettanii raafamtu. Maaliif duwwaa yoo ta'an yoo hin taane guuttaniittu yoo ta'e ani yoon kufes yoon ka'es isiniin ajaa'ibsiisu. Sababni isaa guuttaniittu. Ana kuffisee seexanni isiniin hin raasu. Kanaaf guutuu ta'utu nu barbaachisa. Sagalee Waaqayyootiin guutuu ta'utu sin barbaachisa, nu barbaachisa. Duwwaa keenya socho'aa jirra saboota Waaqayyo. Waaqayyo hunduma keenya sagalee isaatiin akka nu guutu fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u። ሌላው እግዚአብሔር እየጠራ ነው ዝም የሚለን ስለምንድን ነው? እግዚአብሔርን እየጠራ ነው ዝም የሚለን ስለምንድን ነው ከተባለ አርፍደን ነው። ዋን በርፈኔፊ Waaqayyo soolutu waanu kan inni callisu maaliif yoonaan jettani waan barfanneefi jechuun yeroo waan dabarsineefi jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo irra deddeebi'ee ijoollee Eelii waamaa tureera. Garuu isaan deebi'uu hin dandeenye. Gaafa rakkinni isaanitti dhufu, gaafa loltoonni isaanitti dhufan garuu taabota Tsiyoon isee kaleessa sirriitti hin qabamne sana fudhatanii moo'ichaaf deemanii. Anaafis Waaqayyo deddeebisee yeroo nu waamu mana kiristaanaatiif kabaja hin qabnu, Waaqayyo bakka hin qabnu yoo taane Waaqayyoon fudhannee lola dhaquun mo'achuudhaaf osoo hin taane mo'atamuudhaaf. Waaqayyoon qabna bara. Waaqayyoon wajjin jiraam garuu mo'atamnee galla. Sababni isaa Waaqni akka nu moosisuuf seeraan hin qabanne waan ta'eef. hin barfanne erga barfanne otoo nagaa qabnu waamamne nagaadhaan deebi'uun inni gaafa nagaan keenya dhabamu nagaa osoo qabnu mana kiristaanaatti fiiguu dadhabne gaafa nagaa dhabnu dhufne barfannee dhufne kanaaf dhagaa'uu dadhabne አፍደን ነው። እግዚአብሔር ብዙ ጊዜ ጠርቶናል። እኛ ግን እስከምንጨነቅ ድረስ አንመጣም፣ አርፍደን እንመጣለን። ስንመጣ ረፍዷል። የሚገርመው ደግሞ ትላንትና ማርፈዳችን ሳይሆን ዛሬም እያረፈን ነው። kaleessa barfachuu keenya caalaammoo Waaqayyo isa kaleessaadhii si'aarra nu fudhata ture. Waan deemneef nu dhaga'aa ture. Har'as garuu barfachaati kan jirru. Yeroo dabarsaa jirra. Qoy tureetanii jenna saboota Waaqayyo. Tureetanii waan ta'u hin hojjetu. Yeroon keenya darbeera yoo ta'e rakkoodha. Har'as barfachuu isa kaleessaa caalaammoo har'a yeroo keenya asii achi dabarsinee barfachuun rakkina isa biraa nutti ta'eera. Kanaaf barfachuu irraa bilisa ta'utu nu barbaachisa.